Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'aan tana piraankii ajaa'ibaatiin isin hojii deema. Ammaan tana ruuzaa dhufe kun akkuma agartaan afeefnaan jechuudha. Yoo kasafwaan mana jiraatu taate naaf hin mijaa'u, yoo ka mana hin jiraanne piraankii gizee inni dhufe irratti hojjedha. Kana turaa isin jaa. Ammaan tanaan isa argeerraa dhufne naaf afnaan haay haay. Saniifuu. Ni ilaala akka mana jiruu fi akka kaan ilaala. Naa obsaa. Egaa yaa daawwattoota kiyya, mana jira. Tiiwaan rafu jira fakkaata. An qulfaa hirribaa seeneetiin isinii malee akkasitti kaameeraa isaa rafu jiru kana dhokeeffadhe. Kaameeraa isaa rafu jiru kana. Akkami? Haay. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Amma abbaan isii dura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota Afnaan Orotu. Araan gara akkuma beekamutti piraankii ajaa'ibaa isiniif qabadhee dhiyaadhee isin jira. Piraankiin kun maali jechuun keessa hin oolu. Anaa fi Afnaani kotta Afnaani. Ko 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 weesii ma ko. Haay jee haay jee haay jee. Salaam jee. Haay jee mwa jee mwa jee mwa jee. Buusii haa. Kunoo akkuma agartan Afnaanis akkana fakkaatti bareedina maashaallaayi. Eessaa dhufne? Aruuza tokko dheenee dhufne jechuudha, anaa fi Afnaan. Aruuza boombii dhoosu tokko dheenee dhufne. Aruuzni nuti dheenee dhufne san jechuudha. Jaarsaa jaartiin duraan wal fuutee dhalanii jiranii akkasitti ulma baha sanirratti sargii ajaa'ibaa, veeloo uffattee, waa hunda uffattee, sargii ajaa'ibaa godhattee jirti jechuun aruuza ajaa'ibaa godhattee jechuudha sii galee. Safwaan nu jalan deemne, ani aruuza san dhaqeetin arkee yaadni tokko naa dhufe achirraa. Amma Safwaan bira dhufee, Safwaan rafu jira, diiwaana maaliin ja'anii ammaan tanaan ol seena kunoo. Maaliin ja'anii ammaan aruuzaa dhufee, ammaan kun sa'a meeqa? Sa'a 2 fi cinaadha. Maaliin ja'anii, Safwaan ani aruuz manaa gootu malee jum'aa dhufu jeetiin booy. Qo'atta Afnaanii koo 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 usi. Aruuza naa gootu malee jeetiin booyee, sik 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 jee booyee. Maaliif? Hey, namni hiriyaan tiyya guutuun aruuza kunoo dhalanii godhachuu jiran, dhalanii godhachuu jiran, ani aruuza naan gootu. Akkasi piraankii kana irratti dalaguuf yaadni kun naa dhufe jechuudha. Piraankii kana kaameeraa dhokeesseetiin onoo buufii hunda fidannee. Maami, maami. Dala kun Afnaanis beeloo ajaa'ibaa uffattee deemte aruuza. Maashaallah. Akkanaan isin jaa, ammaan tana Safwaan bira dhaqeetti rafu jira diiwaana. Akkasi kaameeraa guddaa dhokeeffadhee akkasitti suutatti tiraka dhaabsee rafu jira beete. Kaameeraa guddaa dhokeeffadhee akkasitti jechuudha. Boombiitti dhoosa inshaallah bi'inillah. Afaan aturaa baay akka naa milkaa'u abdiin qaba, garuu piraankii kana dirqama irraa kafalachuu hin qabaan siin jaa. Egaa kunoo ammaan tana rafu jira. Naaf obsa. Ammaan tana kun kaameeraan dhokeeffachuu deema. Kaameeraan dhokeeffachuu deema yoo isin mul'ate jechuudha. Ani amma kaameeraa dhokeesseetiin hanqaan kaameeraa dhokeessuu walitti deebinan nu faana tura. Kaameeraa guddaan hin mare yookaan ammoo akkanarratti naqqaanii telefoona kiyya jechuudha. Kaameeraa guddaan. Kaameeraa dhokeeffachuutti hin jira ammaan. Kaameeraa dhokeeffachuu jira. Na eegaan isin hin jaa. Safwaan. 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 Maali? Safwaan. Oo, maali? Kai mee inni raftaa miti jirraan tana. Hundis haasa maali? Kai. Raftaa maali? Isin natti zabdaa riiba. Safwaan. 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 Yaa ifaa maalu shiddesa? Ha? Maa shiddee maalitti? Ifaan inni deebin qabaalu kee wallahi arraan tana arraan tana ani arraan tana aaree aaree jiru dhufe bakka. Qaama irraa sa'aatiin keemmaan tana sana irraa dubbii hin dandeenyuti. Safwaan na dhagee haasaa ish. Safwaan. Maal saayyaa wayi? Kee akka namaan hojii haasaa arraan tana arraan tana aaraan ani arraa mana haruusaa sanitti aaree dhufe silaa agartee akka naan hin jettu. Namaa wal lolte. Nama maaliitiin wal lola kee ta nama daraniitiin na qabatee jiraati. Isa kaasanii ciisnaati biyyaan sirraa furuuf xanneeti. Maal dhufte daftee maal tumaan taa'ee jiru? Safwaan waan dafee na fidanii meeshaa arraan tana hiriyaan xiyyaaruu akka isiin godhatte osoo ilmaan shan qabdu ani ilmoo tokko qabadde haruusa naan gootu Safwaan. Somaalee haruusa nama agartu haruusa godhatta kaan deemu maali akka namaa ta'u? Jechuun isiin ilmaan meeqa qabdi? Dantaa sitti hamaan hunda ilmaan si du'a. Ilmaan mucayyoon isii akkatti ilillii facaastiif isiin beela uffattee inni suufa uffatee cina dhaabbata. Keekni isaan irraa hojjetanii akkana darajaa sadii footoo isaanii akkana wal dhungattu lama hundaarra jira Safwaan. Ilmaan shan qabdiimi? Atis gaafa shan dhalte siifin godha haala suma. Safwaan safaa tana daandii suuqii hanqum nagaritti siyaasa. Awayyaan hirriba sirraa rafu nu dhiisi haasaa. Gisee jaarsaa jaartee wajjin haasawattu nagamaa wajjin haasa'an ol Maali si hojii haasawatu tun jaarsaa jaarsaa jaartiiti ta'u. Jechuun ani yeroo isaan godhachuu fedhaan siin jee amma isin dhaltee olma. Amma meeqatti kun haruusa godhatte ani waggaa 8 si bira taa'ee amma haruusa kanaan godhee gaafa sana haruusa akkana simbiloo tokko naa gootee gaafa akkasiisan amma haruusa shari'aa miizoota hunda kun geelota nyaattee bisaan hunda miizee godhadhe achi keessatti mucayyoo diraama dalayidaami mee haruusni kee mee haruusni kee naan jaan. Yaa nu dhiisa haamee asirraa ciisnu haruusa ni godhatte gaafa biraati mee deemummaan tana. Miizotiin deema Safwaan ammaan tana waggaa maasii hojii haasaa waan hojii haasaa walitti maal isa Safwaan sana naarsiniitti. Saayyaan na dhiisa haasaa edda dalagaatiin bule yuutuubiin si tolchaa bule diraamaan tolchaa bule nu dhiisa haa du'a ni rafnaa. Diraamaan tolchaa bule diraamaan tolchaa bule meeshaan diraamaa maal nan akka diraamaa ante haruusaa hunarraan goone kana. Ani haruusa akkanaa gootuun fudhamee hiriyaan xiyyeessan keekee isiin ajajatte silaa agarte akkanan jettu keeka akkana laalaa ol gubbaa silaa agarte. Nuno dhalteetuma haruusa godhatte isiinis nuno ilmaan osoo meeqa qabdu. Waan raas gaaran raase hiriyaa tiyya jinnii si beekaati kayin raate masiraa. Kaarraan kaate haruusa naan gootu jummata kanaan godhachuu fedhatanuu. Warra dhugaatee kophaatee. Lees kubaas godhadhaa si wajjin suufa uffattee na cinaa dhaabbattaa karabaattaa uffattee miizootaas akkasi qopheeffattee ilillii qabatanii akkasi keeka dhaabbannee wajjin murraa. Warra itti miizee teessan si hojii dhaabbatu ka'e ani beeku. Safaan safaataan raadis ol ka'e. Ayyaan safaataan fi kayan sin daati yoo kan. Hunda gisee hunda gisee waan siin jeeqirma naa faanii caccabsita ati nan jaalattu mee. Yaa fi waan namni maaguu waan namni namarraa gabbuu takka haasawaa namni haruusa namaa dheeyitee haruusa naa godhiin kun maali? Inni waan akkana buunii dhaqamchoon tun diraamaan dareetu sanii barjaanii akka wal nagachiisan. Sinuu beekan kaafan abdooman barbaada. Safaan safaataan raadis jechuun haruusa kunoo isaan akkana ta'anii warra haruusa ammoo waliin fuunee barsaa turanii bar jaalatti gisee akkanaa mi'ootti barjaanii akkana tummannee anis akka akkasitti naafeetti akkana nu jaalatanii yoo akkana haruusa godhanne maa rakkoo qaba. Hin godhu waan kalaas. Nin godhadha. Hin godhu. Nin fedha. Hin godhadhu haa Amma amma hojii godhanna hojii godhanna. Hin godhadhu haa ta'u ammaan kan jettan. Safaan hojii godhanna hojii godhanna. Ayyaaniif kabaja dhiisi meeshaadhaa fayyasi deemu. Nka'u Safaan akka haruusa naa Ayyaan gootu. taa'e akka akkaan sitti ilaalu barbaadu. Lees nan laatte waan qalataatiin siin jee tabiraa fuudhuu feetaami. Taa'e ammoo Tabiraa fuudhuu feeta. Tabiraa fuudhuu feeta yoo tabiraa fuute haruusa hin gootuufi. hin godhuu fee. Akkam ree. Amma kee tabiraatis si fuusisa. Yamanii si fuusisa yoo siin jee hin qabda akka bitachita. Maaliif hin batachantan maal jechisatu? Is boore. Ish. Hin gootu feeruusa. Hin godhuuf ammaa. Ani Oromoo teela shoroo naa godhu didda isaan silaa Yemanii si fuuchisa siin jee ni gootaa fi. Si dura Yemanii fuudhuu kee inni dhiise malee maal Duba feeruusa silaa hin gootuufi. Hin godhuufe. Maaliif? An saba kiyya malee hafa dideeti malee an Yemanii dhabeeti. Subhaanna kai kai moo kai amma silaa siif hin godhu siin jee feeroo ni uffistaa fi naa Aboo godhe. aboo mee amma haasirraa rafu mee kii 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 Hin deemu. kii Hin deemu. kii sin dhaannoo. Hin deemu na dhahee na dhahe. Akkana dhahituun fara. Taa'ee. Na dhahe. Aruusa naa godhi yoo nama dhahitte na dhahe. Ammaan si yaa uummata qasanis gisee san na dhahe. Nama dhala nama boksiin dha'u malee isii kadhatu kana ta'e. Tufaan. Tufaan osoo siyaasaa ati Ayaan fuchuu gottee gattaa'e. dhufiin maal Gattaa'e. maal isaati na dhufa bakka Namoota huccuu buutanta. tanarra harka kaa'iiti. Waan sirra bu'ee agartaa. Tufaan nu sodaachisuu feetamee. Tufaan. Ayyaan gattaa'e siin Taa'u taa'u aruusa naa godhe ka'e. Aruusaan godhachuu fedhaa. Haaya immoo ayyaan. Ani aruusaan godhachuu fedha. Halaas godhadhuun siin jee bara Naa afaan godhi ree. Maallaqa fiti naa godhi ree aruusa. Naaf si Ati godha. waan feetu hunda maarreen fedha maarreen fedha haaya haaya. Hangisee waa sirraa hojjette maaf ni sitta. Aruusaan feenu kaawwa nuti. Ni feena, leesh, Maal leesh. haaree gad deebina ammaas. Gaddeebi'uudha aruusni haaree jaalala uumuudha. Jaalalan feetu. Jaalattee aruusaan malee numan tokkoli. Ee Halaas ni godhattaa kee mee yoom naan goota. Siifin godha gaafa. Yoom yoom ammaan fedhaani. Jummata manaan fedhaan jummaan fedha. Jalan dhoosinii kee kaasan irraa. Hin ka'u. Taa'ee yaan immoo. Hin taa'u soffaan maan taa'anii hangisee. Hin dura balaata akkanaa tana dhiisiiti. Kee kee mee balaata tana dhiisi kee. Awwa kee mee mana sani booyi haadee. Yoo kee kana kaan sirraa irra kaate. Kee siifin godha. Kee siifin godha. Manaa dalagaa dhabdee illee facaaftii. Amma mucayyoo isii duraasiniitu gisee isin abbaa bira dhaabbattu akkana ilillee fakara maal laata. Ayyee kee bakka gootee fi kee nurraa waree gandarra deemtee waree guurtee dhuftee asiin nu wareersini kee. Achuma gisee hunda gisee kanaa fudhachiin jee abalu jalatti agartee abalurraa agartee masheetti naqata Yoo maali tuchachuudha. namni sammuu ta'e ati yoo fedhe Joomuru sanaa waliin Kanamaa agartee akkas naa godhi kana anaa dhalaarraa malee waan aan jibbaa. Maarreen akkas godhatte akkas naa godhi maarreen ka'een dura deemee asuma. Deemu soffaan alu sanaa waliin. Ani odoo sammuu ta'e irraa waan takka akka naa godhi jetteen sii godhaa waan namaa kan laattee. Jechuun waan namaa irraan kan amma giseen Ka'ee dhaga'e. ka'ee ka'ee ka'ee. Akkam takka naan dhaga'amanii Ka'ee tana. maaltu si dhaga'amaa nuti hin irraa ka'e. Soffaan Warra fayyaan qabne. soffaan alu sanaa godhi. Hin godhu halaas. Naa godhi. Hin godhu. Naa goota. Sin dhaalaa. Naan goone ni deemaani. Iji tana lamaan hin nan agartu. Ayyee ayyee ayyee. Aruusa naa godhi. Naa godhi. Naa godhi. Ani deema. Iji tana lamaan hin takkana nan agartu. Ayyaan amma kee kaameen siifin godhaa kee. Yoo naa goota. Gaafa biyya galle laal aruusni biyya namaa aruusaasaa firaa fi aalii kee keessatti biyya galle haati tee firri kee hundi sii dhiichisanii akkasitti gartee laal harka sii dhawaa mana keessa irraa fuudhee mana keenyatti si galfadha. Malee ka biyya namaa kana keessa ka waree asiin jaan gisee Yemaniin Soffaan tanaan nu susubdaate. waree aan aruusa godhatte siin Mee wallaahi sibiin godha jee. biyyatti Ee. inshaallah Naa asittiin fedhaan asittiin fedhaan. asitti biyyatti si godha. Asittiin fedhaan asittiin fedhaan. Kalaas kee hamma biyyattiin si godha siin jee. Ka'u ka'u. Urraa kee Ka'u ka'u ka'u. Kee waa kana sitti godha. Ka'u wallaahi ka'u. Taa'ee yaa kee deema. Ta'u. Tafasha balaa. Taksii bara. Maal isaa malaan akkana gowwa. Oi. Sii bara. Maal kan yaame? Dalaguma nu baasuu feesi. Ayyaa. Ayyaa. Bareedduu. Yaa. Laal na dhageessaa siifin godha aruuza ajaa'ibaa na dhagee eessatti sii godha ni beektaa? Laal biyyatti laal. Dhufaan asitti hin fedhan. Yaa fi kana kan biyya namaa maal si godhaa beektu ilaa ajaa'ibaatti biyyatti gartee kafiraa fi aaliin keenya irraa argaman achitti aruuza si godhee akka ajaa'ibaa fuudhee mana keenya si galfadha. Maal barbaadda kana achi? Aruuza biyya namaa maali ammoo aruuza ammoo. Ammaan si feeroo naan uffistu ati suufaan uffattu. Biyyattiin si uffisa. Tamam. Suufaan taa'e immoo. Biyyattiin si uffisa siin jee khalaas amma nadhii isin irra faati khaydeem. Jimdii suufaan. Khalaas si. Ani asitti fada. Waan asi fada. Dhiisi asi bareedaa miti. Asi bareeda. Bareedaa miti siin jenne kaasitti isaa siin maal siin godhe. Prank. Imimmaan biyya. Ayyaa mee namni kun maalirraa aadaa fi kaan waddan beektu yaa hirriiba na kaastee piraankeetta. Eh. Ati Arus. Wallahi dhugatti arus ilmaan fedhaa barka. Akkajjima seenaa saffaa. Waan irraa eeguu aruuza maal Mana beekan. arus ni godhana saffaan. Uumma garaa kan shaqala jiru piraankii si godhe. Mana arus ilmaan fedha saffaan. Hirriiba na kaastee piraankii jettu. Yaa fi nama biraarra dalage haa mee uummata kaanirra ala bee dalage piraankiin ti anumarra malee hin dalagdu. Eh, leeshin nama biraa irratti. Ala dalagi mee uummata kaanirra dalagi deemiti. Eh, nutti hin dalage. Mustariyaa faa yaasii warra akkana akkanaatii warra alaatillee nama biraallee irra dalage. Maaliif? Ati waggaa irratti dalagdu maaliif uummata alaa irratti hin dalagin? Amma sii ta'e mas hin taane piraankii. Khalaas deemnu oofadhuuti nurraa. Ayyee maal jettan daawwattoota? Daawwattoota maaliin jaarrafutti hin jiraan nurra afaan argeetti. Dabbaan halkan egaa. Nurra afaan argeetti. Dabbaan halkan. Adummaan jiyyaa Kai dafee kai kai dafee egaa kai. Kai. Jooti. Dhumuu fi khalaas. Khalaas hin fedhu. Fiduu fi. Fiti tatummaan. Safaan nurraa adis baasaa ishee. Gisee hunda piraankii gisee daleen hunda osuma naan araaramne fixa. Hayya. Yaa akhi nirra faati dhiisii. Hayya. Fiti atummaan bitadhu. Narraa kafalattee deekaa. Ee kafalatte khalaas. Kafalatte. Hirribe. Ati hirriba malee hin feetu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtootaaf naannoo Oromoo. Arraan tana piraankii kiyya akkanaaf ta'e abdii guddaan isinirraa qaban isin jira waan daawwattaniif hedduu galatoma. Yoo ka piraankiin aruuzaa kun isinitti tolu ta'e subscribe like.